Namni viidiyoon tun si bira geette hundi sirritti na caqasi. Na amani wanti na fayyadde simmiitu. Tokkoffaa waa hunda duraa of laali, of yaali. Boru osoo ati waa taate addunyaan tun hin dhaabattu. Hunduu si dagatee jireenya isaa itti fufa. Kanaafuu dursaa ofii keetiif kenni. Lammaffaa har'arra dhaabattee badii kee kaleessaatiif bootta taanan boru ammoo badii tee kaardhaatitti gaabbuun kan kee oolu. Kanaafuu kaleessaa fi boru dhiisiitii har'a jiraadhu. Sadaffaa kaayoo kan kee keessatti nama ciminaan si caalu yoo agarte isa qeequu, isaan dorgomuu fi isatti hinaafuu dhiisiitii carraa argatteen isa faana hojjedhu. Beekumsi isaa fi murannoon kee walitti ida'amee jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Arfaffaa yeroo hundaa rabbiin sababaaf namootaan wal si qunnamsiisa. Yookaasitu jireenya isaanii jijjiira yookaan isaantu jireenya kan kee jijjiira. Kanaafuu nama gara jireenya kan keetii dhufettis hin gammadin, kasi biraa deeme faanas gonkumaa hin bo'in. Shanaffaa galii yookiin waan argattu caalan baasin. Jireenyi madaalan qabne hiyyummaa dhalti. Jahaffaa yoo gammaddus yoo aartus of tasgabbeessi. Baraa fi furguggee mataa gadi qabatanii jala darbuu jedha Oromoon. Mee yaada keessan koomantii irra naaf kaayaa. Galatoomaa.